harka fuunee akkam jirtan hordoftoota daawwattoota chaaneloota keenya har'a guyyaa wareegama Hacaaluu Hundeessaati saniif qophii takka qopheessinee har'a asitti argamna. Kanaaf guyyaa abaaramaa kanaan bagee isiniin gee Hacaaluu waa hedduu nuuf ta'e isaaf immoo waa hedduu ta'uu qabna. Wanni taanuuf keessaafu albama isaa kana albama gargaarsaa ilmaan isaatiif gargaarsa ta'a malee bitattee itti dhaggeeffachuu bichaa miti. Albama isaa namuu akka dhaggeeffatu bitatu CD isaa jechuudha. Akka kannaatti illee nama tokkoof walii kannuu ni dandeessan. Akkasumas warreen biyya alaatiifis wanna irra gadhiifamee jira sanirra dhaggeeffatanii akka waraabdanii YouTube irra gad hin dhiifne. YouTube irra hamma isaan gadhiisanii akka namuu gad hin dhiifne isin jaa. Kana baga guyyaa kanaan isin gee namuu bakkuma jirrutti gadda keenya dabarsinaan isin. Hayya akkasuma Oromoof qaalii nuun jeekute viidiyoo gaafa OMN irratti hojjeta irratti nuti yoo isaaf maali waan jedhu albama kana keessatti agarsiisuu qabna. Akkasuma bakka hedduutti haati manaa isaatii fi warreen albama kanarra godhame faan hedduu jira. Kana YouTube'ilee hedduu jira ammas kan maqaa isaatiin banamee jiru. YouTube'ilee kanaas namuu bakka jirtanii share walii gootanii remove godhuudha YouTube'ilee kanaas. Maqaa isaatiin ilmaan isaa afaanii akkam fuune qoonqoo ilmaan isaa nyaachuu deeman kana akka isaan afaaniin fuune. Nuti immoo isaa jecha nu jecha duyenne nuti yoo ilmaan isaa kanaaf akka nyaata isaanii afaaniin fuune albama isaa fuune waraabnee YouTube irra gadhiisuun ilmaan isaanii afaanii fuudhuudha. Albama isaa keessaa lamaffaan kan amma dhaggeeffatan ilma namaa kaja'u kun waa'ee ilmaan silaa wareegamee keessaa dubbata. Ilmaan abbaan qabne gargaaraa jira. Tokkoffaan isma ilmaanuma isaatti irraa himee jira jechuudha. Akka nama beekee fuulduratti himee darbe akkasi. Kanaafuu YouTube'ilee maqaa isaatiin banamee remove godhuudhaan hattoof raayii namee online irra bullee maqaa isaatiin warra hojjetan jechuudha. Kanaaf YouTube keenyaas subscribe share like godhuudhaan nu hordofaa isiniin jaa.